Assalaamu alaikum wa salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkami jaalattootaa fi hordoftoota keenya kanneen social media garaagaraatiin, TikTokiin, Facebookaan, YouTubeiin, Instagramaan, Telegramaan nu daawwachaa jirtan hundi, nageenyi keenya kan onni irraa burqe bakkuma isin jirtanitti laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin bira haa ga'u isiniin jecha, arraan tana yoo maaliin dhufte beskiin ol? Arraan tana gaa qophii bashannanaa tan duraan qophii harmallaa turtee, arraan tana sagantaa san jijjiirree torbaan dabre isinii dhaleessine sagantaa bashannana daabbaa jennee, arallee sanuma isinii dhaleessinaa. Qopheessaan qophichaa Roobaa Ahmadii, ogeessi kaameeraa Firree Shaanqulleetii fi Dastoo Ahmad kan nu waliin turan ta'a. Qophii teenya let's go isiniin jedha. Egaa Oromoon aadaa qabdi, safuu qabdi, amantaa qabdi. Amantaan kamiinuu, aadaan kamiinuu qullaa diimaa akka hin taanetti social media kanarratti keessattuu sabni keenya, sabni Oromoo, keessattuu warreewwan maqaa muslima qabatanii waan hin taane godhan. Kana kan akka rizqoo. Kun jechuun bara akkana gisee qabatti barqaamni isaa kun kamoorgee subhaanallah, kamoorgee hin akkasi jabaate hoguu kana qabatan bar dhuf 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 jaanii bareeda. Hin beeku, gaan akkasitti arge kayyisanii. Akkasitti hogguu galchuudha deemtus jiidha tokko qaba, qunxuroodhaatu na dhungachuu jiraana. Kana dirara qunxur fidhiibee kana akkana laa biyyaa wannidha, uummata barana wanni fidhiibanii yookaan immoo qunxuroo qaama kana kaafachuu jira, akkana qabadheetiin laaleela, akkana ifiin rigee gubbarra rigeeni dhungachaa asii wannaaf inni wanti walii oowwiti. Inni illee bishik waa godhatanis akkasitti bishik. Ilmi namaa kan muslima maqaa muslimaa himatu Oromummaa wajjin dhiisi. Waa hundaa ol amantii dursa. Intalti tun ilmoo qabdi. Ilmoo bira teessee waan akkanaa tana dalaydi. Rabbii isin uume sodaadha. Share godhaa isii biraan ga'a. Share godhaa isii biraan ga'a. Ilmoo ilmaan isiisanii maal yaadde? Boru yoo rabbi gaafa fuula rabbii dhaabbannu deebisaan maal ta'a jettee xiqqollee isiin tun dhalaadha. Tana birallee kute. Namni waan sodaatu hin qabne mataan isaatu ka sodaatanii jaa. Rabbi waan sodaatan naman dhoowwinii jaa, warra keenya dur gizee himu. Gizee dubbatu. Hayya, biyya namaa jirti. Isiin sun Somaalee jirti natti fakkaatti. Firri isii, aaliin isii, ollaan isii kan biyya keessa jiru. Ollaan haadhaa fi abbaa isii, obboleeyyan isii, haadha abbaan isii viidiyoo tana yoo argan maal jedha? Maal jedha? Isii dhaluu isitti ni qaanfatanii, yoo ammoo ka lubbuu hin jirre taate wallaahi qabrii keessan arga. Boo, namni bar yoo lubbuu tana akka fedhe godhe, akka isiin feete jala deeme, sodaa rabbiitillee dhabe, abbaan kiyyaa fi haati tiyya, aaliin tiyya sun yoo akkan na argan maal naan ja'a, yoo dhuguma ilmoo halaal taate sii galee. Kun kanaan xumura waa'ee kitaaba riskoo. Mee ammallee viidiyoo na cina gartan tana. Jaalalti fageenyaatu shakkee gowwaa nama gooti maraatu, guyyaa dukkaneessite natti sammuu nama doomsite yaadu, waan biraa hin argan shakkee yaadaan si ilaaluuf duratti afaanii na buutu maqaan ta'e yoo kuma si kaasa guyyaatti. Jaalalti fageenyaatu shakkee gowwaa nama gooti maraatu, guyyaa dukkaneessite natti sammuu nama doomsite. Akkaataan silaa wallaahi laayisansiidhaan TikTok kana seenanii takka IDdhaan seenanii, wallaahi Oromoo Somaaliyaa keessattuu viidiyoo dabran kan isin dhiyeessaa ture karaa YouTubeaatiin kan hin dhiyeessee, dubartiin akkas godhattu sun Oromoo miti, Somaaliidha. Amaarri Amaaraa dhiisi. Amaarri Amaara dhiisi. Wallaahi hedduu takka nama dhiba, hedduu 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 takka hedduu takka nama dhiba. Egaa qophiin keenya qophii bashannana daabbaatii kan isinii dhiyeessaa jiru Rooba Ahmadii, qopheessaan qophichaa Rooba Ahmadii, ogeessi kaameeraa Hurree Shaangulleetii fi Dastuu Ahmad kan nu faana turan jennaani, qophii teenya ammallee akkuma itti fufetti jira. Nu faana bu'aa, nu hordofaa isiniin jenna. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, chaayinaala kanaa subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Ammallee qophiin teenya egaa akkuma itti fufe jira. Viidiyoo takka lama isiniin dhiyeessinee karaa goolabbitti deemna. Let's go. Damma, damma ko damma. Ya damma, ya. Ya damma, ya setiya. Damma ko damma, damma ko damma. Ya damma, ya setiya. Jaalalti fageenyaatu shakkee gowwaa nama gooti maraatu. Ntonke. Xiyyeeffannu ammallee akkuma qophii bashannana daabbaa inni isinii qopheessaa jiru kanatti, qophii bashannana Maammadoo Abu Nasraa jennee isinii dhaleessuuf qophii kophatti sagantaa xumureen jira. Inshaallah torbaan dhufu qophii Maammadoo torbaan takka illee osoo hin geenye laalee yeroo qabutti ani kun viidiyoo tana kan isinii marutti jirus bakka dalagaa taa'eeti, gizuma haalli naa mijaa'e kan isin biraan gahu. Qophii Maammadoo Abu Mazraa jennee kan qopheessinee jirra. Saniifuu haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagatti. Assalaamu alaikum wa salaam wa rahmatullahi wa barakatuh isiniin jenna. Chaayinaala keenya gaa subscribe gochuu hin dagatinaadha. Bye.